Ijoollee Sumayyaa jalaa haala qilleessa yeman amma ho'aa jira. Sababa sanirraa kan ka'e ijoolleen qilleensatti wallaaltee akka Sumayyaan mana yaalaa geessitee akkasuma immoo ishee xiqqoo akka marfeerree doktoroonni waraanaa jiran hundi keessaniyyuu argitanii jirtu. Sumayyaa waaqayyoo ijoollee kee fayyaa siif haa taasisu. Itti aansee immoo Saayidoonii namichi dubartoota olii gadi ari'uu inni dubartii yoo arge kan biraan darbine kan dubartiin biraan darbine kunoo eessan deema jechaa jira amma mee walumaan ilaaluuf deemna. Eessayyuu hin deemina isiniin jedha hordoftoota fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii. Egaa akkuma kinoo argaa jirtanii Saayidoonii sababii daa'ima dhukkubuu dhagee fi dursa viidiyoo irratti argitanii jirtu hundi keessaniyyuu kaleessa fi dheengaddarraa akka Sumayyaadhaaf akeekkachiisa isa dhumaa fi akkasuma immoo murtee dhumaa isheetti kenne beektanii jirtu. Murtee sunis yookiin akeekkachiisni inni kenneef sunis sa'aatii 24 booda akka inni expaayirdii ta'u kan dubbatedha. Expaayirdii gaafa siniin jedhu turtii sa'aatii 24 qofa jechuudha. Turtii sa'aatii 24 booda wanti suni akka hojiirra hin oolletti kan viidiyoo hojjatee gadi lakkisee innis sa'aatii 24 kana keessatti yoo argamtan lamaan keessanuu yoo argamtanii dhiifamni isiniif taasifama. Yoommoo hin argamne ta'e achumaan illim jettanii wal fudhattanii qilee seentu jedhee dubbatee jira jechuudha kaayi. Akeekkachiisni kunis kan kenname tokkoffaa Sumayyaadhaaf akkasuma murtee dhumaatis kan kenne lammaffaa immoo hayyuu yookiin immoo haadha manaa lammaffaa Saayidoo kan manatti gattee gaafa inni rukutu ulee isaa Tamaskeen jettee kan fudhannee kabaluudhaaf kan itti oduu taaltu isheenis akka manatti gattee deemtedha. Eegaa kana sababa sanirraa kan ka'e lamaan isaaniitiifuu akeekkachiisa kennee garuummoo akka yaade hin taane akka yaade fi akka wanta inni jedhetti hin taane jechuudha. Sumayyaan miira aariitiin deemtee ijoollee ishii jalaa haalli qilleessaa itti jijjiirrame. Eegaa sababa saniif ijoolleen ishee akka jalaa dhukkubsattee argitanii jirtu maarree. Eegaa viidiyoo kana argee Saayidoonis obsa dadhabee gara yeman deebi'uudhaaf jechuudha. Akkuma argitanii yookiin beektanii yaasuun hiriyyaan Saayidoo hiriyyaan Saayidoo yaasuun jechuudha. Saayidoon dhufee tikeettii naamuri jedhee ani dhorkoottis rakkadheera tikeettii kanas immoo muruutti rakkadhee jira ammas yoonani mure jedhe yoonani mure rakkinni Saayidoon rakkinuma ammas itti mul'attu waan ta'eef inni lafuma kanaa ka'ee yeman deema jedha malee ammas yeman gara yeman kana osoo deemee carraan ijoollee isaa arguu baay'ee xiqqaadha. Inni ijoolleen koo dhukkubsatee deemeen yeman keessatti gaafadha jedheeti hirriibaan na dhorkaa jira ofii isaatii taa'ee fi ka'ii wallaalaa jira. Garuu immoo Sumayyaan anis gaafan bilbila na jalaa hin kaastu. Hiriyyoota Saayidoo duraanii kan warra achi yeman jiranitti gaafa bilbiluus isaan jalaas bilbila hin kaastu. Isaanirree yaalanii fi bilbilanii fi garuu bilbila hundarraa hin kaastu jedheeti kaasanii yaasuun dubbachaa jiru jechuudha. Saayidoonii ammas taananii yemanii oo akka kiyyaa deemuun hin barbaachisu. Maaliif jennaani Sumayyaan tokkicha garaa kotattee jirti. Isheenis immoo ijoollee koo qabadheeni
hojii shaqqaalummaa eegalaa yookiin immoo mana arabaa seenanii afaanis wanta hin danda'uu fi haala saniin hojjedhaa jettee garuu wanti kun anaa fi dhugaadha jedhee fudhadhu maaliif jennaanii isheen chaanaala garaagaraa irratti hojjechaa jirti waan ta'eef hojii shaqqaalummaatiyyuu hojjechuun hin barbaachisu isin galee isheen amma haamileedhuma saayidoo tokkodhaaf akkas jette malee hojii inni seentu jedheen abdii qabaa meebii tarii ijoollee tursiisuudhaaf ijoollee iddoo tokko tursiisuudhaaf akka mijatutti yoo hojii mana keessaa kana hojjechuu eegaluudhaaf akkas karoorfatte malee aniin hojjetti jedhee abdii hin qabu garuu immoo saayidoon akka baay'ee yaaddaa jiru akka midhaan irree nyaachaa hin jirre akka midhaan irree nyaata dhaabee dubbachaa jira kayyaasuuni cinqii keessan jira wanta godhu dhabii naaf furmadhaadha ani asii achi isaaf faana rakkadhee duursasii isaan araarsuudhaaf jedhee ilkaan koo dhabeen jira balaa isaaniitiin walittiin araarsa jedhee gaafa ani deemu ilkaan koo dhabeen jira ammas immoo qaama koo keessaa tokko dhabuun danda'a waan ta'eef adaraa keessan na gargaaradha sinin jedhee jira kaa hordoftoonni fi maatiin saayidoo sinin jedha warri naannoo san jirtanii deematii tasgabbeessa maaliif jennaani gara yeeman deemuun isa hin barbaachisu gara yeeman deemuun isa hin barbaachisu ijoolleen koo na jalaa dhukkubsatanii deemee gaafadhaa ani obsan qabu jedhanii gara yemanoo deeme baay'ee rakkoodha waan hin taane isa mudachuu danda'a waan ta'eef adabateetuma asuma taa'us sinin jedha hordoftoota koo akkasuma immoo koomentii jalattis deematii barreessa fi hin deeminii jedhaati barreessa fi yookaan sin dhaga'u ta'e nuyi keessan itti himnee jirra waa tokko nuuf hin dhaga'u keessan barreessinee fi jirra laalituma callisa jechuudha kanaaf jennaan yaa saayidoo gara yeman hin deemini ijoolleen kee ifayyu homaan ta'anii yoo rakkise akkana ji'a tokko ji'a lama qilleensa kan rakkisu amma qilleensi ho'aa jira waan ta'eef kanarra immoo ijoolleen achitti warra guddate achitti warra dhalate waan ta'eef ammas badaa miti fayyaa isaaniitis akkasiif ta'an abdii guddaa qabna rabbi ijoollee keessi faayiquu sumayyaa marree atiin jaalattaa kinoo kalee sumarree yeroo bunneeni waa'ee sumayyaa sitti kaastu akka kaballaadhaan lafaan ishiin marfachiiste arginee jirra waan ta'eef jaalalli ati ishiidhaa qabdu akkuma jirutti ta'ee garuu gara yemanii deemuun hin barbaachisu siigalee gara yeman deemuun hin barbaachisu asumatti murteessuudhaaf jettee murteessuudhaaf tattaafadhu tarii ishiinis immoo haalli tokko yeroo galeef akkana deebi'uu dandeessi waan ta'eef hin deemin yeman siin jenna egaa viidiyoo narra qabadhee dhufe kana fakkaataa turtii hangayyoonana waliin taasistanii guddaa galatooma galata guddaa na biraa qabdu turtii gaarii